akkasitto filaaluu barbaadda anatu gadi si gombisaan jedhe maal gadi fiddaa maaltu dhufa meenatti wanti dhufu jira natti isa immoo bakka unkushaashin si jala jirti ummanni tiktokii kanarraa bakka na jaallate horaachettu qameedhanii girrisanii jette gubbaarra of hin kaayin inni lafaa oromoon orjinaal oromoon inni nagaa inni kaabaa inni kibbaa immatti si beekuuf hin qabu alachuu keessin beeku simiti artistoota oromoo irraa aarsaa meeqa kaffalaa turanii afaan isaanii qabatanii taa'aa jiru maal hojjette ati maalidha bu'aanati buuste oromoof sagalee taate anan beer sabiin na jaallata waan ati hojjettu jaa beekaniif mootummaan kun obu'ee mootummaa sana faana nan jiraadha jetteeti malee ati isa booruu keef yaaddeeti malee oromoo taate oromoof hojjettee miti an beer sabiin na jaallata jettee teessee haasuuf miti bareecha jaansi beekuuf akka dhiiraatti immoo inna dhiirri bahee gadi si arrabsu dubbii tokko baatee dubbii dubbattee tokko hin qabdu har'a waatu dhume si keessaa fakkaata reecha keessarraa shaqqalattee waan hundumaarraa goggodhattee እንደገና አጀንዳ kanaan dura G2 darbe har'a waa dhimnaan as baatee akkatti oromoo elmi tujaa barbaadduuf oromoorraa elmuuf teessee haasofta ግማታ ኢላ sitti mushee as jala jirtu warri tiktok isa jala jirtan soolaniin gaggalabaxuu miti umurii kee guutuu gaggalabaxaa ofi oolte ila amma xurii qeensaatti sillakkaawwan soolan sigale simbeekas immoo ana faana face to face wal arguu hin dandeessu ana faana innumti amma na lolaa jiru innumti ana cigoodhaan waa'ee koo haasaa jiru kuni ka'eetu anaaf jettanii maaloo anaaf jettanii nama loliina anaaf jettanii beetu geetaa obbo Shimallis Abdiisaa taatee jirtaa beeki. Namatti siin beekne malee obbo Shimallis anarra immoo dhiigni oromoo tokko narra hin jiru. Siifini maal? Nama dhiifaman beekne sii galee baatee albaata keessaan nafaan haasotee waan jiru xumuruutuu dandeessu baatee afaaniin alba'uun ajandaa barbaaduuf leencaan makaleessa sirratti gadhiifamaa oolee sana argachuuf. Simbeeka jaante bareeche hojii ati hojjettu ati oromoo bu'aa tokko hin buusu yoo birriirraa elmita ta'e malee maqaa oromoodhaani ati ijoollee oromoo tokko namni ati beeksisu kaleessan ati ijoollee sirbisiistu jaanaan isirraa haasa'e jaanaan isirraa dubbadde hin gootu immoo kana booda simbeeka jaante ijaan beekuuf sii galee saroonni isa jala yaatan immoo dhugaa waaqayyo ani dhala dhageetti tokko si hin qabu sa'aati 24 soolaniin galabbaxxee waasote dhageetti ma tokko si hin qabu dhiira kan ta'e immoo face to face afaan wal argu namni isa daggafus inni soo ta'e afaan wal arguudha inni guddaan bakka kan isaan ala cigoodhaani waa'ee koo kana booda taa'aa seeti liivii irratti si galee maqaa koo dhahuu hin barbaachisu nama barate si galee nan beeka bitaaf mirga koo dhaalee nan beeka dhugaa oromoo immoo simiti Shimallis irraayyuu Abiyyi Ahmed irraayyuu teenyee haasaa olla gaggalabbatnee haasaa jira siishee taraa anasa taraa kana dhiisiiti siifin hima dubbadhu kana booda waa'ee koo ajandaa tokko namni tokko namni ana nagitu haa dubbatu saroonni kee immoo kuno viidiyoo sinii gadhiiseen jira wacaa oola akka andaaqootti wacaa oola akka raqaatti kanan sitti himan namni du'eeyyuu nama ajjeeseeyyuu abbaa gadaan taa'ee haati siiqqee teessee ijoollee walitti araar saba biraayyuu walitti firoomsa. Si galee araara dhuftee naa barreessite akka ilma oromoo tokkotti ishii balleesseera dhiifamarra hin caalu jira innati uummatatti baatee himte ajandaa barbaaddeeti ajandichi immoo bahee kun wal nyaachaa jira walaa nyaatu gara baheettaa bahu wal nyaachaa jira uummanni. Kanaafiyyuu haa gabaabbatu. Gaarii miti. Inaaffa. Ani amma maalidha amma Oromoonu waa godhate Oromoonu waa qabate Oromootti namni naafa. Fooqi nama Finfinnee keessatti bilicilici jedhu gonaan Oromoo sitti fakkaata. Oromoon maal qabdi Oromootti naafta? Natti mime. Oromoon maal qaba Oromootti naafta Rabbi fedhiiti. Mucaa'een gadda guddate mucaa'een gadda of bareedhiisiiti. Akkamitti amma maal qaba Oromoon maalitti naafna? Finfinneen akka jirutti ko fooqin achi babbareedu suni ko Oromoo miti. Konkolaataan adda laaltu suni harka 100 keessa harki 20 ko
jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota Fayyisaa Yuutuub kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isin bira haa ga'u isiniin jecha har'a viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti na wajjin turaadha. Viidiyoo kana ishee laayik gochuudhaan namoota hedduu biraan akka geessan jaalalaa fi kabajaanan isin gaafadha. Warroonni maatii Fayyisaa taatan viidiyoo kiyya sabskiraayib, laayik, sheer gootanii jabaadhu warri naan jettan guddaa galatoomaa galata qabdan isiniin jechuun jaaladha. Akkasumas warroonni maatii Fayyisaa Yuutuubitti makamuu barbaadan Fayyisaa Yuutuub jettanii gama maatii kiyyaatti uftadhi sissimachuun jaaladha. Wantoota yeroodhaan gadhiifaman gara liivii tiktook irratti gara yuutuubii kanarraa guutuu isaa argachuu ni dandeessu. Kan ciccitee gara tiktook irratti dabre asirraa immoo guutuu isaa argachuu ni dandeessanii wantoota faanii ta'an akkasumas wantoota tokko jechuudha. Egaa viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhee akkuma beekamu ajandaan torban kana ture baay'eedha. Ajandaan dhumee tiktookii kanarraa yoom akka ajandaan dhumu rabbi bichaan haa beeku. Ajandaan hanga har'aatitti jechuudha. Tiktookii kanarra guyyaa tokko ajandaan afamee hin beeku. Ajandaa haaraadha kan dhufu egaa keessattuu jechuudha. Yeroo ammaa kana ajandaan haaraan inni jiru Soolanii fi Raachuu jidduutti lola cimaadha kan gaggeeffamaa jiru. Akkuma sargaree jalqabaa dhaggeeffattan Soolaan miila aaraatiin gadi bahee Raachuu egaa dhiifamaa addana jalaa citee Soolaan gadi bahee Raachuu viidiyoo hojjetee jechoota tokko jechuudhaan dubbatee jira. Duraanillee dubbiin kun haafu jechaatuma ture. Haa ta'u malee kaleessaa jechoota Raachuutiinis wal madaalee jechoota tokko dubbatee jira. Egaa gama hundaanuu jechuudha. Oromoon wal lolaa ni araarama. Akkuma wal lollee jiru araaramu jira. Nuti immoo jituu kan wal lolee qaama lamaan ni alatti nuti warroonni gamana taanee gamas taanee dubbii adda wantoota adda dubbanni osoo dhaabne dubbiin akka ittiin baay'atu gareen Soolaanis asiin Soolaan kan deeggaru Raachuu qeequudhaan akkasumas gareen Raachuu Soolaan qeequudhaan gareewwan kana lamaan jedduudha jechuudha. Kan ijoollee kana wal faccisiisaa jiru. Egaa dubbiin salphaa fakkaattee hin dhaabamti jedhameeti kan ture. Haa ta'u malee dubbiin hammaattee baay'ee isaa dubbii cimaatu deemaa jira. Egaa dubbii kana kan kaase Soolaan osoo hin ta'in liivirra taa'ee kan haasa'e akkuma Raachuun gama feesbuukii isaatiitti maxxansetti intala Soorattii jedhamtu sanii intala sanii dubbii kana hundaa kan kaase Soolaan yeroo geemii Reechuun taphatutti yeroo isaanitti sababa gargaarsi uummataatiin qaxaroo geemii beellama geemii Raachuutii fi beellama gargaarsa walirratti godhan Soolaan baay'ee dubbachuudhaan Raachuu kana deeggaraa ture. Viidiyoo isaa duubatti deebistanii ilaaluu dandeessanii har'a qofa wal loliinsa isaanii qofa ilaaluu hin qabdanii. Soolaan Raachuudha 100% akka Raachuu miidhuu hin barbaanne ni beektu hundumti keessanuutu. Haa ta'u malee sababni dubbii kana fide yeroo uummanni salaalee gadi ba'ee iyyatu Raachuun akkamitti shawaa ta'ee warri shawaatii kan sagaleen taane eenyutu sagalee ta'a abbaan iyyatu malee ormi namaa hin iyyu jechuudhaan kan qeeqan jechuudha. Egaa namni jechuudha mucayyoon dubbattee Soolaanis irratti hin dubbanne sirriidha jedhee dubbiin asumatti hafee ji'a lama dura. Haa ta'u malee Raachuun sababa biizii adda ta'een dubbiin kun deddeebi'ee waan dhufuuf maaliif kana ta'e jechuu danda'e. Kanaafuu jechuudha isaan lamaan guyyaa tokko dhiifama walii gochuu danda'anii akkasumas walitti fidanii araarsuu danda'anii nuti immoo warri jala deemnee garee lamaan uumannee garee Raachuu fi garee Soolaan isaan kun jechuudha wal arrabsaa oolu odoo nuti dhiibne isaan isin dhiisan jechuudha. Kanaafuu jechuudha dubbii osoo gabaabbatee bareeda ture. Hundumti keessanuu jechuudha bakka isaan walitti araaramuu isaaniiti akka araaraman ajandaa godhatanii akka araaraman walitti haala kanarratti dubbachuu qabdan malee isaan lamaan ordii kan ta'ee jira. Boru nama dhiifama wal gaafatee walitti araaramuu danda'u. Kanaafuu isin gareen lamaan tasgabbaa isiniin jechuun barbaada akka yaada kiyyaatitti iddoon dogongorratti dhiifama isiniin jechaa viidiyoon irraa qabadhee isiniif dhiyaadhe asumarratti xumura. Video biraatiin hanga walitti deebinutti oolmaa gaarii.